Beeku rakkinaa fi malee dhugaadha bar namni baraa sana keessa hojjete kan siraa ofiitii galaa lafa halkaniitiin kara mana ofii galuuf dadhabee isaa deemaa jiru. Rakkina mucaan sun hammame haa ta'u fedhu dhalataa walloo haa ta'u dhimma isaan akkas godhaniif hin beeku. Osoo bar nama badii ta'e museenaa fakkeenyaaf aniin tuni gosummaa haasee badii tiyyaan osoo na qabanii najjeessan warra waan takka hin beekne dhalataa arsii ta'uu qofaaf takkiin immoo walloo ta'uu qofaaf bar maaliif hidha bar warri gosaan wal fixu ofii walaa fixu miskiina wannummaan ajjeesaniif miskiina wannummaan diraraniif maalidha bar. Tokko tokkorra caaluu dhabuudha. Gaafa silaa fakkeenyaaf amma yoo ilmoon kan koo waa kaatee balleessitee jettee yookaanis yoo itti balleessamee jedhame maatii qabaa. Namni sun gaantiniidha. Ilmoon kan keessan kun akkana godhaa jirti. Narraa qabadhaa erga jedhanii booda kun kaanutu itti dabarfate santu seera intinii jedhe waan ta'eef namni silaantinii tokkorra caaluu dhabuurraani badiin kun hundi homtinni uumameefi nama keessaa xiqqoosiisan mun bilchaatee ajamaa nuti tokko jedhu dhabuurraani. Ammas immoo nama dhufeetuma ilmaan kan keessan narraa qabadhaa jedhu dhabuurraan akka namaatti yaaduu dhabuurraani. Ulaagaa namummaa guuttachuu dhabuurraan akkas wal godha wanti biraa takka illee hin jiru. Namni sa'aata nama seenaa bar sa'a namni xiyyaa caala jee walii osoo hin ta'in sa'a namni dalagatee jireenya ofii ofirraa jijjiiruu qabudha. Gosti tantee jireenyi keessirraa hin jijjiirtu museenaa. Sa'a kanatti gosti hanqee kasi maallaqa baastee sitti fuutu sa'a kanatti amma meebii dur jiraachuu danda'a. Aadaan duruu badaa deemaa jira amma sa'a kanatti. Maaliif jennaan namni ofii dhaabbatu qaba. Yoo ati waa qabaatte namni harka siidhaa obboleessa kee. Yoo ati qabaatte namni sii hofla. Yoonuma kan nama hofalchiistu ta'ee iyyuu jechuudha. Yoonuma qoosaa beeytee namni sii hoflu yoo waan qabaanne yoo waa qabaatte immoo kanuma nama hofalchiisne sii hoflan kanuma nama boonye sii booyan jechuudha. Bara namni maallaqa jala fiigee maallaqa dalagatee tarabbii keessaa qabaatuu fi ibaadaa keessa qabaatu isin garuu zariidhaan wal fixan jechuudha. So ani mana maa sodaadhe nam tokko hin dubbisu keessaa nama raadhean hayish hin sodaadhaan nam tokko keessaa na dubbisinaan hin jedhin an barbaachisuuni maal dhagaa nama waa namaa gochuu danda'u miti bar nan sodaadha waa namarraa dhagaanii waa namaa gochuu dhabuun rakkoodhaa bar rabbi kairii haa godhu rabbiin warra isaanii haa barsiisu warra du'e duuti akkanaa haati sunuu miidhamteetuma ni jechaatuma jiraatti malee waa jiruu miti beekee duuti awwaalattee duuti aynata meeqaatu jira baru museenaa duuti tunuu bifa hedduu qabdi wallaahi laazim. Rabbi kairii haa godhu yaabba rabbi kairii haa godhu. Hirriban dhabe anfaan nama hundi hirriba dhabe wallaahi nama hunda hirriba qaba amma hirriban naqabeeni. Reefu riibaan naqabee laayif irraa bee gizeen ciisu sagaluma mucaan santu na duuba bakka rafuu hin dandeenye si galee. Rabbi rahmata haa godhuuf warra jiru immoo rabbi inshaallah jireenya kan keessan maal goonare nama badii isaa beekee intin hin jennettuma kadhatanii bar rabbi sinaa qajeelchu yaaboo walii yaaduu baradhaa walirra guddadhaa. Dubbiin bara ammaa miti harka badde dubbiin ammaa miti beekadhu qabadde gaafa amma duraa tokko ni ta'a ustaaz Sheek Riyaad Faani nama 10,000 wayin manguddummaa ta'an tokko ni ta'a. Gaafa san wayina jeesna kaa waluma qaqqabalanii wal dhidhiitan lakki akkanan ta'u tokkummaa wayyaa ilmaan kiyyaa jee walitti qabanii feemasiin tun deemtee achirraa isi galee. Silaa gaafas jechuu mamnuu'a jedhamee hundi isaaniitu isaan qabsiisuudhaaf wanni jedhame aboo no walii araarsanii kaanis fammasee maal kaanis warri irra guddaan warri fammasee warra nama qabee fammasee maal. Habiibati egaa ilmaan keenya dabarsinee isinin kenninu wal malee wamaan qabdanu tokkummaa keessan jabeeffadhaa isin ilmaan abbaa tokkootii jedhaniiti bar gorsanii walitti araarsanii bar. Naagane osoo guyyaan suni gorfamuu baate har'a wal qaluun hin dhuftu jechuu jira baran seelee. Isin nama bakka kana booda Oromoo ta'e nama Oromoo qabee hidhe tokko nama keenyaan hin jiru har'arraa eegalee jechuudha. Because Oromoo ta'e obboleessa kan kee Oromoo hin ta'inuu seeraan jira waa meeqaa jira.
nama Oromoo ta'e dhiiga kan kee ta'e maal gootaa hiita si jammar. Laala yoo obboleessa kan kee ta'e yoo ilma kan kee ta'e yoo nama akkanaa ilmammaa isaa mormuu qabdan habiibati maal way maal taate. Maaliif jennaan bareedaamte obboleessa keetu maal taane waan akkanaarra yoo dalagu ta'e dura dhaabbatu qabde jechuudha. Gaafa haqaaf dhaabbatte Rabbiin illee si waliin dhaabbata. Ani gaddi kun gaddaa hunda kan keenyaati bar nammoo akkuma itti ibsatuuf akkatti haasa'u dhabe malee. Namni nama ajjeefamuu qaba bar. Eega. Wallahi Eega akkasii. Seera Itoophiyaa kana osoo Itoophiyaan seera kana baaste bakka በጣም ነው ደስ የሚለኝ። ሰውን የገደለ ሰው በአደባባይ ተሰቅሎ መሞት ምንም ርህራሄ አለመስጠት خلاص ልቡ ረቢን ኢፊፉ ፍደቱ ርት ከነቲ ወንቲው Rabbi kayrii haa godhu. Rabbiin kan gosa kan keenya adda adda godhee nu uumee fi bar itti wal barree wal kabajnee ittiin haa jiraannuufi malee ani sirran caalaa ati narra caaltaafi miti. Rabbi kayrii haa godhu. Bakka nagaan bulaa. Nagaan bulaa isinitti haa tolu. Kush bakka nagaan buli. Yallaayi. Du'aayuma goonaaf. Maal goona duba? Ayyee. Guys. Wallahi alazim. Aboo maali namni akkanatti maali qoy maali ma jechuudha qoy. እንቅልፍ ራሱ hirriba hunda nazite tasjetti wanti sun online irraa bite achi godhaa qoy. Namni keenya ummani nama ajjeesu jiru kun giseen akka laalu ka duraati kana qofa natti hin fakkaanne ka ajjees nama hedduu ajjeesuun oolan gisee kana namni harki dhiiga barate isinii galee gisee hunda wanti jaa maybe shiftaadhaan saan beekuun warri kuni warra gisee yaadu warra arabaa hojjetu natti hin fakkaatan. Warra miskiina ajjeesee tumee maallaqa irraa saamee jiraatu natti fakkaata achuma keessattuu jechuudha. Nama nagiyaa lafaa kee nama qaluu miti kun. Nama duraanuu Rabbiin sababa dhiiga nama baay'ee dhiiga kanarratti dhumni keessan isin badu deema jechuun isinillee. Inni በጣም ብዙ ሰው ገላችኋል. Inshallah ini joolleedha lafatti badu. Yaa Rabbi ati ni jirta. Rabbitti ol si kanneen jira hunda keetu. Rabbitti nama meeqaa tokkana jee ol si kanneen jechuudha. Yaa Rabbi. Yoo wanta kasi biraa qabaadde yaa Rabbii xiyyaati joollee san akka goote godhi. Akka goote godhi nu garsiisi gaayistii. Akka goote godhi yaa Rabbii xiyya gaayisin jaalageeffadha gaayisuman jaabi kan deemutti anis yaa Rabbiin dandeessaati nu garsiisi dhiyootti ammatti daddafi nu garsiisi. Ammatti saqqalamanii du'anii jiranii hiika jaan nu garsiisi ati. Because hidhaa miti kan barbaachisu namni nama ajjeefamu kahaati harki irraa murama eessatti Suud Arabiyaatti. Okay? Itoophiyaatti osoo hin ta'in Suud Arabiyaatti jechuudha. Dhimmi keessan amma bakka biyyatti deemtanis hin jiru bikkatti dheeyxanis hin jiru jechuudha. Biyya feetan yoo deemtan waan isin dookumentii keessaniin isin hiisisna jechuudha. Bishaan Irooppii yoo deemtan dookumentii keessaniin isin hiisisna. Eessuma abbaa keessanii deemtan Suudii keessaa illee ba'uu hin dandeessan. Okay?
ኢትዮጵያ ይወድፍተንሞ አኑ ኢስኒሲሳ ነማ ብራቲ ሚቲ አኑ ኢስኒሲሳ ነማ ብራው ሶ ኢንቴንጀቹ ኢስኒገሌ ከናፉ ዮኪን ኦሶ አረብኒ ሃደ ኢስኒ ካይ ኢስኒ ሁዴ ኢስኒ አጀሲን ኦፊ ከሰኒ ብላስ ጠልጠለም ማንጠልጠለም ትችላለክ አከን ኢስኒ ሂሜቲ ሂንዴም ነገሩ ጎግል ጎዴ ላሉን ቱሬ ጎግል ጎዴ ላሌትን ጅራ ገሩ ማን ያላ ሂንዴም ነቹ ማሊኒ ጎግል ረት ጊዜ ላሉ ተቆፋ ማን خانيላ ላይ ነው ቤተኒ ጋይስ ሰበብኒ ይፋን ነቀቡ ጅሩፌቹ ሀበሻ የምትባል ሰውዬ ምን ሆነክ ነው? ስንቴ ነገርኩ። ከዚህ በፊት አንዴ ሙይት አርግቻለሁ፣ ሁለቴ ሙይት አርግቻለሁ፣ ሶስተኛ ላይ ደግሞ ብሎክ ላረግ ተገድጃለሁ። እየተገደልኩኝ ነው ያለሁት። ስንቴ ነገርኩ። እኔ እስከ አፍንጫዬ ድረስ የሚጽፍ ሰው አይመቸኝም። ሃይ ማልቴ ጉርባን ስንቴ ነገርኩ አይደል እንዴ? ምን ሆነክ ነው? ያንተን ኮሜንት ብቻ ነው እንዴ የማነበው? እዚህ ጋር ላንተ ነው እንዴ ቲክቶኩን የከፈትኩት? ካንገቴ እስከ አስረቲ ፉለነ ጩፌ ኮሜንቲን ይሳሙ ነው ማነ ጉቱ ጩፌ ይጀራ ማልቴ ስንቴ ነገርኩ። ወላሂ አንዴ ሁለቴ ነገርኩ። ቢያንስ ከጻፍክ ራሱ ሾርት አርግተ ጻፍ። በቃ ጥር ምጥና አርግተ ሐሳብን ግለጽ ብዬሃለሁ። ምንድነው 4 8 ምጽፈው እዚህ ጋር ስንቴ ነገርኩ። እኔ ለአንተ ብዬ ነው እንዴ ቲክቶክ የከፈትኩት? ኡፍ አንተማ እኔ እንጃ። ደብዳቤ ራሱ እንደዚህ አይጻፍም። በዚህ ጊዜ ቀርቷል። ደብዳቤ ራሱ እንደዚህ ሰው አይጽፍም። በጣም አናደርከኝ። ስናደር ደግሞ እኔ በጣም ደስ አይለኝም። ተቃራ አናደርከኝ። በቃ ሐሳብን ገለጽ፣ አጠር መጠን አርግተ ገለጽ አድርግ። ሙሉ ምጽፍ ከሆነ ችግር ይመጣል። አቦኮቱና ብሎክ አረጋለሁ። አንተ ማሰማህያ ኮቱ ስንቴ ነው የምነግርህ? በቃ እኔ ብሎክ አላረግም፣ ሙይት ነው ማረግህ። አሁን በኋላ ግን ብሎክ ነው ማረግህ። ማስጠንቀቂያ እሺ ማለት ይሁን። አምነኒ እንደንገኝነት ያያማ ጊዜ ሜቀቲ ሜጋይስ ተከለ መስዲ ሸንቲሚ በሬፈም ጊዜኒ በሬስ ኮሜንቲ ፋሚሊ ያ ኢን ማናር ከምቱ አማሪ ፋና ኢላ አሲ ጩፌ ጅረው ነው ላ ቆመቴን የሚያክል ጽፈት ነው የሚጽፈው። የት ነው ታዲያ የምናነበው?